Maaltu maal ta'ee? Eh? Mana gadhiisaadha jedhan. Eh? Namittiin naa bilbiltee mana gannaa dhiisaadha. Meeshaa olii qaqqabii bakka. Hin qabu ani meeshaa homaatu walitti. Fi aduu keessi hojii lafaa maru. Babi. Eh? Mana maal maal gogoota? Maalitti guddee tiraasii? Kottu taa'ime. Maali? Amma immoo qoshaasha akkamii argite? Qoshaasha homaatu hin agarre. Maal taate ree? Maalti qabde tiraasii ol? Eh? Wabii jedhe. Oh. Maal taate? Eh? Maa guurtee walitti siin jedha bar. Maal ta'ani bannaatis bakka anna'umannaa ta'uu didee dhaluma namaa kanatu akkuma nama wajjin itti jiraadhu dhabeen. Maaltu bade immoo? Maaltu hin badin ani yeroo darbe ol fuutee paaspoortii gubdee waraqaa eenyummaa gubdee qaama isaa ol fuutee ibidda itti qabdee. Amma kanaaf mana qirqirii gabaaf taare. Namumatu naan taane beektaa namuma wajjin akka itti jiraadhu dhabee. Yeroo tokko tokko fayyaalessa ta'ee fayyaalummaa kiyyaan nama wajjin jiraadha gaafa jettu waa baay'ee waan dhabduu jira. Oddoo wabii fayyaalessa taate immoo maaltu bade immoo amma? Maa gubde ati guyyaa darbe paaspoortii? Kana qanyisuu feeta? Hayi qanyisuuf miti akkamii gubdaa siin jedhe odoo si wajjin fiiguu odoo qarshii haga kanaatiin naan bahuu wanti kana amma irra deebitee paaspoortii kan kee update gochuudhaaf paaspoortii kan kee haaromsuudhaaf. Ka'ee sanaa hedduuti paaspoortiin kamaali. Indee hin barbaachisu paaspoortiin dirqama bar maaliif maal jechuudha maan deemu waan biyya kana keessatti waan jeedala diimtuu waan. Naayii qalbii miti. Maaliif amma qotamummaa walitti ol guurte amma kan warree biraa dhiistini maal ol guurte qotota eenyu asirreessuuf? Ka'i kaafee yoo walitti qabi ka'iiti. Maaliif walitti qaba? Fayyaa qabdu sun baqa edda. Baqanna maal goona ree islaamanni kennaa miti mana hin qabnu. Inni kennaa miti. Kennaa miti kennaa miti jetteetuma falfaltaati silaa. Yaa Rabbi. Nama hojii nan hiisisin. Ka'i ka'i wali qabi inni qoosaa miti dhugaa siin jechaa jira. Ka'i meeshaa wali qabi kaafi bakka kana wanni carqee irraa babbaasa tiraasii. Azaan tantuun naannasa wallooyi. Maaltu badee jedhaa bara. Maaltu badee maaltu ta'e? Maaltu ta'e? Paaspoortii maa gubde jechuun mana hojii maaltu itti isa fide? Bakka natti ulfaatee bar wannumti deddeebisaa dhala irratti tatta'amu kun baay'ee tokko bakka. Maaltu badee jedha? Sunillee taanaan isin xiqqaate wabi ani sanillee taanaan ana wajjinuu si wajjinuu sila akka dubbadhu miti ani. Si galee sanii oli osoo waan biraatu ta'ee hin gubaan. Anuu dubbataa jira bar anuu si wajjin dubbataa jira paaspoortii namaa fuudhanii gubuu jechuun ikkoo akka nafsee namaa balleessuuti baay'ee. Ndi akkuma qoosaatti waan ati fudhatte kun. Nafseen namaa waraqatuma nafsee. Isaa miti birri 30,000 yoo eessaa fuudhee baasaa nama. Hin dalagu. Meeqaan akka baasan beekaa? Waxxaati dhaame ati. Ahaa dalaga gubuu fi kaanonni godhuuf. Maali? Hojii keetu si gubsiise. Hojii keetu si gubsiise ammallee taanaan. Deemee deemee waan biraati irraan nu ga'e wanni sun ati akka salphaatti ilaaltaati akka salphaatti gootee mi waanicha. Hojii makeeti an ammallee taanaan. Maati ka paaspoortii gatiin gabaabaadha osoo ittiin ol jiraatte an ka ibidda san keessatti isii darbu. Sii galee isii hojii gubu sila. Amma kana jettee yoo dubbii hedduu taate abbaa kiyya nagaan na oolchu nagaan si haa oolchu sillee. Yaala balazaa dammoo rakkoo kan kee himadhu. Kanallee sirreessi ka'i akka balleessite. Ciqiciqii makan kee dadhabe wabii. Anuu dadhabee bara mataan na naanna'ee barbaannaati. Maal taate siin jedha? Maaltu bade amma? Qaamni dammaara goo maal kakka. Mataan fayyaa si qaba wabii. Maal taate waan taate dubbattu? Ha? Maal ta'e? Maal hin taane kan ishii bakka meeshaa walitti qabi. Maaliif walitti qabnaa siin jedha maali nama siin jedhe jira? Gibbii kana keessa uummata wal dhabde? Ha? Birriidhaan kireeffattee jette maa inni wanni ati meeshaa walitti qabattu? Bakka meeshaa walitti qabi sitti maal jalqaba meeshaa walitti qabi. Natti mikaa dura. Natti mi dura. Okkoo pack godhi kaa bakka kana irraa baasaan kanneen uffata irraa baasee dadachaa Akkasii kan hojii biraan qabu miti kana maalii godhee natti mi dura waan ta'e natti mi. Beeketiniin meeshaa ka'ee walitti qaba. Ka'i bakka amma kan ishii minxaaf irraa. Natti mi dura maaltu godhe? እኮ ትንሽ እነግርሻለሁ። በቃ ከምንጣፉ ላይ ol ka'i ka'i yoo Kaasin wabiin kaaftu. Kaa'i natti mi dura gattaa'e. Gattaa'e natti mi. Irraa ka'i kaashii minxaaf hin ta'u. Natti mi siin jedha afaan natti hin taate harkaan natti hin ta'a. Kosii. Mimi natti. Maayi. ወይ ጭንቀት እንግዲህ ይቻላል። Maaltu waa ta'e? Maaltu waan ta'e naamu? Atamma ganaa mormitu bannaa as kaatee meeshaa walitti hin qabdu? Natti misiin jedha bara. Ha? Maal haasaa? Maaliif walitti qabu? Maaltu maal ta'ee? Ha? Mana gadhiisaadha jedhan. Ha? Namittiin naa bilbiltee mana gannaa dhiisaadha. Maali rakkoon? Maaltu bade? Hin iyyitanii yeroo hunda dallaa keessa deemtanii kireeffattoota biraa jeeqaa Maa jirtanii. marattuudhaan ka'ee iyyuu dallaa isii keessa deemnetini. Viidiyoo hojjenne jettanii yeroo hundaa iyyitanii halkan kaatanii waraabdanii ganama haga ammaatti isinii obsee Halkan maal? mana haa barbaaddan jedhee mana haa barbaadatan jedhee callisaa ture ani mana gannaa dhiisaa. Barbaadadhaa jettee nutti himte kan dur? Koo bakka ba'aa jettee jirti homaa gochuu hin dandeenyu. Maali? Mana gadhiisaa ba'aadhaa. Kuma qalli kanatti ba'anii ree mana. Nama jeeqaa jirtanii jette bakka. Achi deemboo. Hoore. Kireeffataan yeroo hundaa irra deddeebi'ee bilbilee isin himataa jira. Ka daa'ima qabu daa'ima raffisuu hin dandeenye hojjettoota achi keessa jiran namoota gurguddoodha ka achi keessa jiran namni boqonnaa argatuu hin dandeenye namni mana Waan kireeffatuu nama fi waan goone hin qabnu abbaa kiyya ammallee taanaan inni ana taanaan mana kanaa gadi ba'ee nama takka walitti dubbadhee hin beeku. Maal dallaa kana keessa fiinee wanni jechaan turre. Maali jenne? Maali jenne? Sanillee sun badii keeti wabii ammallee taanaan. Bakka Badii keeti. eenyullee haa ta'u eenyu haa Natti hambaa balleessu. fiddee dhufteetiniin asitti ka gibbii hambaa narra caffarsiiste si ammallee taanaan. Maal iyyaan turre Lammaffaa ati dammoo akachuu. guyyaa darbe iyyaan turre ati asitti. Lammaffaa dammoo badii keeti siin jedhee barsiitu natti fide ani maraattu miti. Lakki asitti hiriyaa tantee wajjin ganama subii dhuftee odoo cal'isii siin jedhu daa'imti ollaadha yeroo meeqa ka'ee bu'e daa'imti. Akkasimi. Yeroo meeqa ka'ee? Maal hin iyye sitti balbala qo'e malee isaanitti qo'e yoo. Okkoo isaanuma bakka yeroo meeqa dhufanii wanti siin jedhan viidiyoo erga xumurree booda maal siin jechaa turan? Turan. Namitti kana dura illee taanaan waan takka dubbatte jettee waa'ee manaan natti dubbattee hin beektu. Kanaafuu ammallee taanaan wanni waan xiqqishu jedheetiin lafumaa ka'anii bahanii mana bahaa jedhaniitu waan bahanii. Maal goona ree? Akkasiimi. Dammoo har'uma bahaa jettee har'uma kaanee baana eessatti baata? Mana qopheessitee jirtaa? Hin barbaadanna kaa maal Maal goona eessa ree? eessa deemta? Haa Bakka meeshaa olii qaqqabee agarsiitii mana barbaada bakka dallaala bira deemee mana barbaada. Dallala bira deemte. Ee. Haa birriin ta'e bishaanuma abbama argeete wanni godha. Ayi ooltanii akka hin bullee jette bakka. Araba naannoo hojjaa dubbatu fidi bilbila isaa anatu itti dubbata. Beeteen liqa qulliin bilaa. As kenne anatu itti dubbata bilbila. Isa maal si kennaa miti Manni booda. seera kamtu ji'a 3 gadi bayaa jedhe mana manaayyuu barbaadadha ka jette yoomi? Bakka utuu bilaallichu koo. Akkasimi. Dubbii biraa wanti hin jedhamu. Akkasimi. Yoo ma'ana jabaattame ati silaa yookaan. Ay, waan hundaanuma godhan jedhin ati si jammar bakka. Ana godhaa miti. Yoo ma'anaa qofa afaan si jabaata miti yookaan hin callifta. ሰልችቶኛል ከሰው ጋር መጨቃጨቅ mataan na dhukkuba. Hunduu badii keeti. Ammallee taana wanni hunduu badii keeti. Galchuu hin bawaani. Aduu kana keessa eenyu ishee wanni jedha. Bauma kanan ofiin mee ishee waa tokko godhi yoo siin jedhan hin godhu, kana godhi hin godhu, kana akkas godhi hin godhu, bakka yeroo hunda. As kennii siin jedhe bilbila isiinatti. Simaatu wantiidha bakka yeroo maraayyuu. Bilbila isiinatti as kennii seerri guyyaa takkaan bayaa jedhu hin jiru. Bakka utuu bilaallechu koo Seerri maal bahee maal jira. gochuu dandeenya? Bakka bahaa Hin jettee bahuu jirti. jedhaa baran immoo. Badii keenya bar Osoo itti nutu qophaa'in nutu immoo. iyyaa ture kaa, nutu jeeqaa ture bar. Hin iyyi walitti Nutu nama jeeqaa ture bakka. Akka isaan itti iyyi. Isa yeroo biraa goona. Yeroo biraa goona. ተነሽ አሁን እቃውን አሰባስብ። እኔ አልሄድም። ወዴትም ወብዬ ስልኳ ስጠኝ ነው ያልኩህ። እኔ ነኝ ደውዬ የማናገራት፣ ስልኳ ስጠኝ። Pack አድርጊ በቃ ወይ ፍራሽን አይሄድ ያኔም በቃ። Adda baataasi. Maal godharee waan ansiin jedhu tokko iyyuu Adda bayi fudhadhu. fudhadhu bayi deemi. ምን ማለት ነው? ጭራሽማ immoo as kenni bilbila isii. Abbaa manaa as kenni bilbila isaanii. Ana wajjin dubbatte natti fakkaatee barsiisuu eessa Haga feete waan feete si wajjin haa dubbattu, si wajji jiraadha miti, haadha manaa keeti miti, anillee na ilaallata na fakkaate. Namni guyyaa takkaan bayaa namaan jedhu hin jiru, seera fiddee dhuftoo barbaadde hin bawan immoo mana kana. Qalladeeti. Fuula itti kennee akkasitti. Namni boqonnaa dhabee jette halkanii guyyaa. Namni boqotuu hin dandeenye. Eenyu isaanitti iyye. Daa'ima raffisuu hin dandeenye. Haa baatee natti himtuu jedhee bar. Ati dirqama sitti himuu hin qabdu bar. Natti himuu. Namni irraa kireeffate anaami, namni wanti kana irraa fuudhe anaami. Callisaa ani balbala kana gabbayeetiin nama tokko jeeqeen. Sitti himatan kaa bakka. Natti jeeqeen beeku kaan an nama jeeqeen beeku. Iyyaa jirra bar mana keessa. Still koo iyyaa jirra. Ammallee yooma viidiyoo kana hojjennu iyyuu iyyaa jirra bar. Iyyaa jirra. Indoom nu obsitee iyyuu bar, nu callistee iyyuu bar. Namni tokko Isin nama lolaa jirtaa? Namni tokko nama tokko jalaan callisu. Isin lolaa jirtaa? Gaafa an dubbadhu ati na jalaan ustu, gaafa ati dubbadhu an si Lakki, jalaan isin lolaa ustu. jirtaa? Bakka eenyaa ጥፋት ነው እባክሽ namittiin maal balleessiti? Aha, Nama isin tokkoon lolaa jirtaa? balleesse. Akkamitti irra lolu? Bakka eenyaa ጥፋት ነው, nutu balleesse kaa. Kai beenu kaa fuudhiitiin. Bakka beenu hin deemna. Mana qopheessi. Faana takka fuudhee aduu keessa wajjin deemu. Hin baasin irra. አንደኛ. Aduma keessa yoo jira famaan aan hojii hin qabu. Fuudhee gudii. Mataan na dhukkubee. Mara deemi ofii mataa dhukkubsi. እሺ ከያመ meeshaa olii qabeedha bar. Wabi meeshaan Bakka አዘጋጁ, walitti qabu. qabu hin jiru. Meeshaan walitti qabu hin jiru. Mataa si dalagaa. Mana argattee jedhaa bara itti qophooftee dura. Bakka pack godha kaa sirreessa kaa maal godha? A'a, አይደለም kotota walitti guuruu kan kee dhaabi. Wabi jedhaa bara. Eh? Fayyaan qabu sun. Ani bilbila poolisii bira bilbila beeku. Seera bira bilbila. Ol deebisi kotota waliin guurini. Fayyaan qabdu sila. Bakka ba'aa jedhamnee jirra bara, nama gandaa wajjin maal maal gochuun inni buusta bakka utuu bilaallichaa miti dallaa keenya. Manni meeqa ka qopheessite? Bakka isin hin barbaadu jetteerti bar. Hin barbaadu bakka nama akkanaa ta'uu. Haa jalqaba barbaadan nu galchite. Dogongoreen isinitti kireessee jetteerti, bakka nama akkanaan fedhuu jette. Mana dallaa keessa. qopheessitee siin jedhe. Namni halkanii guyyaa rafuu hin dandeenye, boqochuu hin dandeenye jetteerti. Maal halkan maraattuudhaan nu hirriba hin qabnu, halkaniin kaanee iyyina. Wabii sila maal haasa'u? Sa'aatii 12tti yoo dhuftee ijjitu sanuma akkanan jenne. Een. Deemii cal'isii usii yoo siin jedhu san. Een. Gara duubaa deebi'ee akka odeessuu barbaadda. Ere. Kaasuu feeta. እሺ. Bakka tana shooma. Aha, amma ciraash maal sababaarta? Ana sababaarta? Nuxaa bakka. Sababni isiin har'a kana fidde qaba sababa maaliiti? Sababa maaliiti? Dheengadda sii miti jettee sitti fideetiin kan nu iyyisiise. Ka gibbii jeeqee sii moo sii miti? Sanis ta'ee kana amma namittiin mana kiyya gannaa dhiisaa bahaa jettee jirti. Bakka Akkasiimi. dhumatee jira. Ayyee, mana qopheessitiniin hin ba'a. Yaala balalisaa faana takka fuudhee si wajjin ba'u gadi. Ka'ee dallala gadi oolaa qaba. Mana qabbani. Meeshaa koo godhi. Meeshaa olii qaqqabi bakka. Hin qabu ani meeshaa homaa walitti. Aduu keessi hojii lafaa maru. Wayyaan qabu sun mucaan. Kanaan ani mari'atu, kanaan immoo akkuma arga mana si qofa keessa galaa. Ishee akkamaa goonuu sin jedhaa bira malla argi isheen. Bayi jettee jirti. Namni bayi jette, namni bar akkanaa jedhee namatti hima, barsanuu kaameraa fuuldura keetiin kaameraa fuulduratti natti himta. Waa bisin akkama addaati. Wayi gud. Mataan kan kee hojjetu dhiise. Dimaa barkee kun. Haa jettu hanka isiin hangalchu. Mana qopheessitanii hin baana. Gibbii addaa malee illee hin barbaadu. Kanaaf bakka ka'iitii meeshaa olii qabee bakka baanu. Isin dhaga'u jedhee bara. Isti mee ani mee guyyaama tokko olaa taanu bakka. Wabii bari wal dhageenya garuu ani bara ani coggaara natti kafte wabii ani. Ati bara waanuma ofiitti qophoofte qofa goota, bakka namaan hin mari'attu, namatti hin himtu. Hin qophoofne bara, namitti tasa natti bilbiltee Tasa bakka yoom si tasa natti bilbilte? bilbiltee bakka bahaadhaa jette, kaleessa natti bilbilte. Kaleessitti bilbilte, har'a natti himtaare? እሺ Har'a natti ነደበረ himtaa? ካ akkam jedhee sitti himashi? Maa natti himne? ቤት ሳይዘጋጅ ምን ሳይል ምናምን Biyaas osoo galgala natti himtee Na dhiphisee bara. furmaata wayii sooyina wabii. Koomataa wajjin hirkoo bakka natti ulfaatee jennaan wanti si jedhe ani sitti himuu dhabe ani. Ammas ganama deebitee bilbiltee jennaan kan inni godhe kan. Bayaa. Ani amma homaan barbaadu, bilbila isii naa kennu. Isii hojjana dubbata. Bilbila sii kennuu miti bar, bilbila sii kennuun baay'ee salphaadha bar, sitti kennaa itti haasofta, rakkoo hin qabu. Ee, as kennu. Hin baane namni guyyaa maal kan namatti manii. Kadhadhee na diddee bar aniyyuu. Maal kadhatta? Maaliif isii kadhatta jijjammar? Ka kafalamee yoom keessa jiraannee isii Bakka kadhatan? obsaa turee jettee haga isin kana hunda ji'a meeqaffaadha amma, ji'a 4 moo ji'a shanaffaa keessa kan nuti jiru erga mana kana dhufneeti. Kanaafuu Ji'a kana hunda egaa Nutti himtee viidiyoo waraabaa ture, lakki nutti himuuf nutti himuu dhabuu miti. Sagalee keessan hir'isaa, daa'imatu jira, maalitu jira, namni tokko ani haga gibbii kana gara nama tokko walitti dubbadhee nama tokko fuula walitti badee hin beeku. Nama takka. Nutti hin dubbatanii bari isiitti himatanii. Afachuu maaliif himatan? አይፈልጉም ይሆናል በቃ እነሱ isaanillee hin Indee barbaadan. Ani hooltaree gattar salaama rabbi nurra qara'aa miti waan akkanaati. Eenyu gibbii kana oola Maal wabii? beektaami, namni bari salaama waan sirratti qara'eef qofa Adallam bakka wanni kana nu keessa nu jiraatu. Hir'isaan hin jira bar, gibbii nu jeexanii hin jira bar. Nu duuba deemanii waan biraa odeessanii siin jedha bakka. Nu duuba Ani immoo hin deemanii ba'u. maqaa keenya Abbaan nu fedhaa odeessaa odeessuu jiran. hin ba'u. Bakka dhumate. Bilbila isin haa kennu, isii hojii dubbadha. Seerri dhufeetiin hin gabbayi naan jedhu haa dhufu natti. Bakka. Hundee. Hojii hin qabu. Akkuma abbama fedhee ana dhugaa kiyya qabee namarraa. Ilaalla maarree anuu baaftu. Deebisi, kanneen ol deebisi ka'ii wal. Qaara bakka itti deebisu hin jiru. An kaanuu qopheessi siin jedha bakka ka'iiti. Ishii yoo tole jette pack godhiitiin kadhadha bakka. Tiyoo mattaa. Kunoo meeshaa walii qabnee jirra, bakka seennu hin qabnu, bakka deemnu hin qabnuuti. Wanni ati isii kadhattuuf maa inni jedhaa barani. Ammatti barisiitu haadha qabeenyaati, barisiitu harkaa qaba bakka manni Waan feete haa qabaattu haa dhufu jedhee bar, seerri sun ji'a 3 nuu kenna, አይገርምህም እንዴ? Namni osoo ittiin qophaa'in andarratti ba'ammaa inni yoom keessa jiraanne ka kafalle ka ji'a kanaatu. Haanuu deebiftu kamaan. Maaliif nu deebifti? Haga soqannu haa nu eeydu yoo bayaallee jette. Maatii bira guura bakka. Maatiin maali kaati bira guurtu? Ganaa ka sogaa miti. Maali gad deebi'uun dhaabbiin akkanaa bilbila isin haa kenna. Deebisa maaliiti bakka ta'u, guyyaa 2 guyyaa 3 achaa buliiti san Ani booda hin wabii barbaada ciqiciqiin bakka karaa barbaadu, narra falligaa. callisaa. Aboonii maal falligan bakka. Guyyaa 2 guyyaa 3. Walitti iyyuu hin barbaadu. Akkasiini dhaabbiin akkanaa. Yaa Maatii bira guuree afaan guuttatu. Bilbila isinatti kenna. Bilbila isinatti kenna natti taasaa. Qabaatanii fi masarratti nama fincaa'anii ol ba'anii akkasii. Maaltu beeka, nullee boru tanaa ol hambaa tanu eeggatu. Sun guyyaa sanii ammatti ka isaaniiti. Ammatti nama harkaa qabutu haasa'a bakka ammatti. Baga ammallee tanaan illee isii kadhadheeti miti ka keessa bulaa jiru, birrii kiyyaan anillee haa xiqqaattu haa guddattu, qabeenyi abbaa qabeenya. Si galee, kanaafuu dammoo ani wanni isii jalaa gadi ba'uuf hin jiru. Kabajaan itti galee kabajaan keessaa ba'a. Na hojjaa dubbattu ammallee taanaan. Wanni ati isii kadhattuuf hin jiru. Kaleessuma mana gannaa dhiisaa jedhanii namatti manii haadhuma keessaa gadi guuradhaa maal jechuu? Heera akkamiiti ka isii immoo? Maal gootiin nama ol galchite ree eegasuu? Bakka ani kadhadhaa aga ta'e wayii wanni Deem. godhateesh. Eegasuu meeqa ka jippaasii bareetiin hin gurra hirriba nama dhorgu qe'ee kana keessatti? Isaan wajjin haa xumuru. Isaan hojii miti yoo wal jeequmsa yoo taate bar waa hedduutu jira as keessa wanni nu dubbannu jechuudha. Yaa garaa gara deemnee kijibuun amala kiyyaas miti. I think si birallee hin jiru jedhee yaada wanni akkasii. Kanaafuu Bakka nuti namaas walitti hin diru, namaas walitti hin buusnuti, bahaa erga jedhamee irraa ba'uudha. Dallaa namaa gadhiisuudha bakka. Haga barbaade yoo ta'e jechuudha. Dhiisu. Akkanumatti wal gadhiisuun hin jiru. Na hojjaa dubbattume. Dadhabbii qaba. Ani yeroo kanaan amma kotota guureetiin namni aduu keessa handaara keessa lafa maruuf hin jiru. Hin argiti isillee yoo dhuftu. Maalatti hin dubbanne yookaan yoo dhufteetiin gibbii ofii ilaaltee deemtu. Wajjin hin dubbanne kaa jalqaban ture bara isa yeroo an kireeffadhu sanatti anatu ture bara mana kana keessa jechuudha. Natu kireeffate, natu qabateemi. Haga itti galee ani ji'a meeqa? Anatu qabateemi jedha, na Haga wajjin feete dubbateemi. qabadhu. Duraan dursan turre bara ati na Haadha wajjin. manaa qaba jettee itti himte miti? Itti himte moo itti hin himne? Akkamitti itti himu, itti himeera. Kanaafuu eega itti galee itti galeera, bakka manni kiyya. Asii. Gaafuma jalqaba seentu yoo haadha manaa qabaa jettee yeroo booda dhuftettee eega itti himte wanni isiin jireenya waliin dhoorgine. Amma kana gootota ka gadi guurte ol deebisi. Isii wajjin dubbadha. Dhageette? Dhageette? Homaa garatti deebisu. Mataan na dhukkubaa jira wabiyaa. Si qofa miti, ni yaadnu. Mana kanatti guyyamaan waan haaraa, guyyamaan waan haaraa, guyyamaan ciqicciqii. Maa inni sila kiyyaaf kee nageenni hin jiru? Yooma nagaa hin jiran? Dee. Eecha. Nama jibbisiisa yoo baay'atillee bari. Bakka achirraa jedhi baqqaash. Maal godha? Irraa ka'ee bakka minxaafii wanni godha. Hin baanuu siin jedhee baroobii gara deemnu hin jiru. Atillee mana qopheessii, isillee haana hojii dubbattu. Haa dhuftu iyyuu, haa dhuftu. Wabi, ani dubbiin barbaadu anam. Ka'i, kaamera illee dhaamsitiniin bakka bakkatti deebisi meeshaa, ka'i. Ani si hojii dubbiin dhaqqabu ani. Baanee dhaasan. Ka'i bee, ka'i, ol guuri kana kotota maatii ta'e addoofta, ka'i. Ol ka'i. Mataan na dhukkubeen. Bakka ka'eeti deemis. Ol ka'i. Ol ka'i, sa'aatiin deeme, bunaan dhaabne ani odda baree mana kanatti. Ka'i lafaa. Ka'i siin jedha bar. Ishiin ka'aa deemati. Hin ba'a jettee yaadi, bilbila ishii natti kenni.